Namatti hin erginaa, dhiisaa. Rakkoo qabaatan gabbayaa dubbadhaa, dhiisaa. Ammallee isin kadhataa jira, dhiisi Mubaarak, dhiisi. Ijoollee keessanillee narraa dhoo. Mubaarak kan na ergu ani isa biyyiidha. Ani ofirratti Dubbii kiyyaa maqaa rabbal haala khayrii mara maqaa isaatiin qabu jaala gooftaarraan nu ga'ee, thumma alhamdulillah filata. Ammaaf ani aywa si galteerti Umar. Ammaaf ani rakkataadha. Roorroon miidiyaaf lafarratti natti jira. Dubbachuu hin danda'u. Tinnish asillee yaw Mubaarak. Mubaarak ammallee asiin jaartii keessan nakkasataa jira. Akkamii jaartii asiin mana poolisiitiin nakkasataara. Asii miidiyaa kana duulchisaa jira. Ammaaf ani nama gabrummaa keessa jiru. Dirooniin tumamaara amma. Dirooniin lafaa fi qilleensarraan tumamaara baran amma. Wayne asli. Lafaa fi qilleensarraan tumamaara ammaan. Abbaa bineensa. Haleellaa bar qilleensaa lafarraan oofaa jira. Yeroo jalqabaati. Namni na ajaju miti. Wanni hin darbine hin jiru. Dhageesse, wanni hin darbine hin jiru. Barri hin darba. Baay'een gadda. Baay'een gadda, baay'een itti dhaga'ama. Wallaahi baay'een gadda. Kaleessa dheen gadda yeroo waa'ee Oromoo irraa dubbadhu, waa'ee uummata buqqee irraa dubbadhu, waa'ee uummata Wallaggaa daguugame dubbadhu, nama 500 hin dhabe. Nama 500 dhufee ana wajjin qooddatu hin dhabe. Kaleessa yeroo armeen keenya haati Oromootaa kutaan sii Harargee ta'e ilmi sii balaa Rabbitti fideen nama ajjeesee gumaa kafali jedhamtee gadi baatee teessee na biratti boossu nama 500 hin dhabe. Mee warri irraa dubbataa jirtanu, yoo dhugaana jaallattani, yoo Rabbitti amantani, yoo akka mataan koo nagaa ta'uu barbaaddani, yoo akka qoonqoon koo fayyu barbaaddani, yoo dhugumaan laa ilaaha illallah Muhammad rasuulullah walitti nu hidhe, haadha keenya dhuftee boossu, haadha keenya guyyaatti dhuftee boossu, ilmoo siinaa baraaraa. Wallaahi yoo dhugumaan na jaallattan, jaalala keessan dhugumaan yoo na jaallattan, jaalala keessan kanaan naa ibsa. Ajandaa kana natu qabatee jira, natu ol bahee dubbataa jira. Ijoollee miira keessan galchina. Biyya takka jirraa, hiriyyaadha, wajji nyaataa turre, mana walii jirra, walii beeyna. Waan ta'eef ani rakkoo irraan qabu. Rakkoo yoo narraa qabaatan, jarri rakkoo narraa qaban, I know. Jarri rakkoo narraa qaban. Ani miskiina. Uf jajuuf miti. Baay'ee baay'ee miskiina. Sini galee. Dhugaadha ammallee mootu waa hunda jechuun hin ta'u beektanii. Amma muhaadaraa bananii banneerra jiran kan miidiyaa irratti haasaa turan. Bakka dhiisa. Ta'u dhiisa. Ana seerri ana gaafata yoo dha'ellee. Dhiisa. Kazaan itti dhufna booddee. Amma isirii kisii manaamintee kanarra tarree waan itti aanu ufuma ilaalla. Waan yeroon fidu yeroma hiika, waan yeroon fide yeroma hiika. Waan ta'eef isin warri biyya biraa jirtan, warri biyya biraa jirtan, dhimma keessoo keenyaa nuuf dhiisa, please. Dhiisa, dhiisa. Anama gana dubbachuu hin barbaanne, waraansa miidiyaa gubbarraa deemaa jiru kanaaf dubbadhe malee alfallakkum nabbare. Yoo namni immoo yoo cal'ifteetuma laalte, homaa ati badii qabdu se'a አይደለም። አስረግጬ የምነግራችሁት Fatiyaa namni natti erge Mubaarakii. Ishii kana eenyu? Oromoon akkamitti tokko taati? Oromoon yoo waliin kabajne akkamitti tokko taati? Jaartiin bakka hundatti galtee anatu boolla keessaa baasa isinii jedhaa jirti. Anatu boolla isin galte galeetiin baasaan jettee Mubaarakiin karakkarte. Jaarsatti sitti dhaaddataa jira. Gastii irra innaan jaarsi kunoo nama 5,000 qabatee taa'ee namni wal lole hin jiru, namni wal tuqe hin jiru, namni maarree wal godhe hin jiru jedhee wanni jedha. Laalaa gaa. Kun jagnummaa? Jagnummaadhaa kun? Jagnummaa miti. Jagnummaa maalii jira? Jagnummaa maalii jira mee mee na agarsiisa. Wallaahi laazim. Kursiin koo hin jiru malee silaa kursii koo irraan tashkarakkara gaa mana kiyya hin jiru maalan godhare. Anis akkas tashkarakkaraati haasawa ka maalan godhare kan tashkirkirkirkir jedha. Silaa aangoo giiftaroota nu kenne miti. Anis waan ittiin argannetti kursii dhaqee eengadda surprise godhame. Saayibban kiyya kursii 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 jedheennaan Ameerikaa irraa surprise na godhani bitanii. Amma immoo gaa akkan kursii kiyya irra taa'ee hin xaddanne, kursiin kiyya na bira hin jiru, simmintoo irran taa'ee jira, dhiifama naa godha. Hedduu takka dhiifama naa godha Oromoo. Yaani simmintoo irra taa'eetiin isiniin haasa'aa jira. እና kanaaf jennaan የሆነ ያስጠላል, jibbisiisa. Maanguddoo dhabamtee ammas yoo waraqatee yoo jedhe bar yoo kunootti torbaan sadii ni dhama yoo ni dhames kan Mubaaraktu natti erge. Fatiyaan nan arrabsine, miskiinni nan arrabsine, miskiinaa miti, anuma gassi qabe. An Mubaarak takkicha nan ergine. Maqaan Mubaarak takkichi dhahamuu hin barbaadu. Maqaan Mubaarak dhahamuu hin barbaadu. ምክንያቱም inni maaliif na erga? Maali, ani sabiyyiidha? Ani sabiyyiidha? Mubaarak kan na ergu ani sabiyyiidha? Ani ofirratti xiqqaadhe, ofirratti xiqqaadhe, ofirratti maali, ofirratti du'e seetanii moo kan Mubaarak na ergu? Maaliif haadha tiyya arrabsaattiin maraadhe? Yaa nama raachaadhas boris. Barreen darba. Baay'een gadda. Baay'een gadda, baay'een itti dhaga'ama. Namni hirribaa turrafin akkanatti bulee oola. Wallaahi baay'een gadda. Subhaanallah. Bar dhuguma maraattuu naan jedhe, qilleetaan maraattu jedhe. Amma maraadhe yaa Doktar Asli, amma yoon eengadda gizee ati maraattuu naan jettu fayyaan qaba. Hamma malee kan na maraache. Erganni waa'ee haadha kiyyaa dubbateen na maraache malee never, an fayyaan qaba, alhamdulillah. Kun immoo geemii natti ergata. Maanni gaa namni tap tap naan godhu hin deemanii dhumanii gaa namni kum 7,700 kuni amma tap taphatuun jedhe hin deema. Maalan godharee? Maaliif natti ergattu? Warri gastii ergattan, warri tapha natti ergattan hin marattanii? Fayyaan qabdanii? Maali, maal barbaaddanii natti ergattan? Tapha maaliin taphadhaan? Yeroo kana tapha siyaasaatti jirra bar, siyaasa taphatamaa jira. Amaaraa fi Oromoo wallalaa jira bar. Maal jennale, maal jennare? Yookiis immoo Eertiraa fi Oromoo wallalaa jira. Eertiraa fi Oromoo wallahi dubbii lola lola ajaa'ibaan Jiraattan narraa qabadha. Erga maal jedhama? Yoo kana jedhu moo sodaatu? Manni natti himaa bannaa Akkuma taate isin bannaa beektan dubbii isaa barbaade. natti himaa. Yoo feetan natti ergaa. Natti himaa. Uma rakkoo. Masrii fi Itoophiyaan wallalee jira. Himachuu qofa barbaade. Masrii fi Abbaayitu wallalee jira. Ijiptii fi Abbaayitu wallalee jira. Nama adda irraa addaan qabuu wallaalame. Ani Wallaahi diina tokko hin nama qabu. adda irraa qabuu Nama jibbu wallaalame. tokko hin qabu. Waan Namni tokko. wal godhe hin jiru jedhee. Uma tokko hin qabu. Laalaga. Kun Nama jibbu tokko hin qabu. jagnummaadha. Garuu- Jagnummaa miti. Jagnummaa maalii jira? እንዴ asliin giiftii namaa kennu maaltu isin gufa ko? Ani intala Oromootii kenne ko yoo kenneef. Kursiin koo hin jiru malee sila አዝሊ kursii ማኪ koo leenca sagal kenneen nu kennu ምን ያስቀናችኋል? ማኪ እኮ የእናቴ ልጅ አይደለችም። እንተላ አርሲቲ miti, ሀረርጌዳ። Haasawa kamaalan godhare kan kirkirkirkir jedha. ስጥ አንተም Sila aangoo የተቀበልክ አይደለም እንዴ? kenne miti. ጠላ keessa namatti waan hunda nama naasofsiisina, በእናታችሁ ነው ጉቢና። Surprise godhame. አዝሊ leenca kudhan kenne አትሰጥም እንዴ? አንተ የራስን አትሰጥም? Surprise na godhani bitanii. ለመኪ 10 ሰጠው፣ ለአንተም ለሷም ለሷም መስጠት አለብኝ። Kursiin kiyya na bira hin jiru, simmintoo irran taa'ee. waan hunda nama naasofsiisina, Hedduu takka dhiifama naa godha. nama naasofsiisina. Yaani simmintoo irra taa'eetiin አልፈለግም። haasa'aa jira. Narraa dhaabbadha. እና kanaaf jennaan የሆነ ያስጠላል፣ Dhaabbadha nama. jibbisiisa. Maanguddoo dhabamtee ammas yaa waraqatee haa jedhee bara. Olola miidiyaa dhaaba. Torbaan sadii Hundarra. ni dhama yoo ni dhames. Olola miidiyaa kana Natti dhaaba. ergifatti yaan nan arrabsine miskiinni nan arrabsine. Hin dhaabdan taanaan dhaaba. Si qabe. Aan Mubaarak takkicha nan ergine, maqaan Mubaarak takkichi dhahamuu hin barbaadu. Namni akkamiin rabbu mallee Dhahamuu hin barbaadu. Mikniyaatum inni maaliif na erga? Maali, ani sabiyyiidha? Ani sabiyyiidha? Mubaarak kan na ergu ani sabiyyiidha? Ani ofirratti hin xiqqaadhe. Ofirratti hin xiqqaadhe. Ofirratti maali, ofirratti hin du'e seetanii moo kan Mubaarak na ergu? Maaliif haadha tiyya arrabsaatti maraadhe? Yaa na maraachaadhas boris. Namni hirribaatu hin rafin akkanatti bulee oola. Subhaanallah. Bar dhuguma maraattuu naan jedhe, qilleetaan maraattu jedhe. Amma maraadhe yaa Dooktar Asli, amma yooman eengadda giziyaati maraattuu naan jettu fayyaan qaba. Hamma malee kan na maraache. Erganni waa'ee haadha kiyyaa dubbateen na maraache malee ani. Never an fayyaan qaba, alhamdulillah. Kun immoo geemii natti ergata. Maanni gaa namni tap tap naan godhu hin deemanii dhumanii gaa namni kum 1700 kuni amma tap taphatuun jedhe hin deema. Maalan godharee? Maaliif natti ergattu? Warri gastii ergattan, warri tapha natti ergattan hin marattanii, fayyaan qabdanii, maali maal barbaaddanii natti ergattan? Tapha maaliin taphadhaan? Yeroo kana tapha siyaasaatti jirra bar, siyaasa taphatamaa jira. Amaaraa fi Oromoo wallalaa jira bar. Maal jennale, maal jennare? Yookiis immoo